Akka fuunee akka maltan kabajamtoota hordoftoota keenya miidiyaa virtuurraa oduu guyyaa kanaa qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Oduu isinitti himuun kan isin faana turu ani Lumee Girmaati. Magaalaa Bishooftuu kutaa magaalaa Duukamitti balaa tiraafikaa mudatee lubbuun namoota 7 darbuun ibsamee jira. Namoota 11 irraa miidhaa cimaa fi namoota 3 irraa immoo miidhaa salphaan ga'uun kan himame yoo ta'u, har'a obboroo naannawaa sa'aatii 4 fi daqiiqaa 20tti konkolaattonni minibaasii 2 Sinotiraakiin 1 fi Laand Kruuzerii 1 walitti bu'uudhaan balaa kana qaqqabsiisuun himamee jira. Sababni balaa kanaas qoratamaa jiraachuu ragaan waajjira kominikeeshinii magaalicharraa argame ni mul'isa. Baankiin Gadaa Damee sa'a 78ffaa magaalaa Bulee Horaatti banatee jira. Abbootiin aksiyoona baankichaas maqeeffama isaarraa kaasee duudhaa ganamaan waan as ba'eef milkaa'aa jira. Caalmaan akka cimuuf immoo ni hojjannaa jedhan. Daayireektarri kutaa ooppereeshinii baankichaa obbo Guddataa Galaanaa hawaasatti dhiyaachuun tajaajiluuf hojjechaa jiraachuu kan dubbatan yoo ta'u, kantiibaan Bulee Horaa obbo Kabbadaa Silashii tajaajilli baankii hawaasa magaalittiitiif akka bal'atuu fi ni tumsinaa jedhan. Sirnicha irratti bulchaan godina Gujii lixaa obbo Adulaa Erbaayee aadaan qusannaa hawaasaa akka cimuuf dhaabbilee faayinaansiitiif tumsoo simachuuf akka hojjetanii dubbatanii jiru. Balalliin xiyyaaraa gara Dambidolloo eegalamee jira. Daandiin qilleensa Itoophiyaa balallii magaalaa Finfinnee irraa gara Dambidoollootti waggootaaf adda citee ture har'a wixata guraandhala 26 bara 2024 deebisee eegaluu Komishiniin Turizimii Oromiyaa beeksise. Balalliin xiyyaaraa gara Dambidoollootti taasifamu kun sababa rakkoo nageenyaatiin walqabatee waggootaaf adda citee turuun isaa kan yaadatamudha. Balalliin har'a eegale kunis torbanitti guyyoota 3 akka gaggeeffamu kan ibsame yoo ta'u, namoota balallii kana deebisuudhaaf gumaachan keessaa tokko kan ta'an pirezidaantii yuunivarsiitii Dambidolloo Dr. Lataa Tasfaayeen yaada tibbana BBC'tti laataniin balalliin kun baatii tokko booda gara torbanitti guyyaa 7tti akka ol guddatu waliigalamuu himuun isaanis dhaga'amee jira. Yaa'iin ministeerota dhaabbata daldala addunyaa 13ffaan Emireetota Araba Gamtoomanii Abudaabiitti gaggeeffamuu eegaleera. Dhaabbatichatti teessoo taajjabdummaa kan qabdu Itoophiyaan yaa'icha irratti hirmaachaa jirti. Yaa'iin kun mata duree daldalaan uummataaf qaqqabu jedhuun biyyoonni miseensa dhaabbatichaa 164 ol irraa walitti bobba'an hirmaachaa jiraachuun ibsamee jira. Yaa'icha irratti ministeerri deetaan ministeera dhimma alaa Ambaasaddar Misgaanuu Argaa, ministeera daldalaa fi walitti hidhamiinsa naannawaa Gabra Masqal Caalaa, ministeerri deetaa ministeera maallaqaa Dr. Iyoob Takkaalinyi fi Emireetota Araba Gamtoomanitti Ambaasaddarri Itoophiyaa Umar Huseen argamanii jiru. Yaa'icha irratti sirna daldalaa hunda galeessa fooyyessii dhaabbata daldalaa addunyaa, fooyyessii sirna qaraxaa fi taaksii akkasumas wabii nyaataa mirkaneessuu irratti bal'inaan kan mari'atamu ta'uun isaa ibsamee jira. Yaa'iin kunis aga guraandhala 21 bara 2016tti kan gaggeeffamu ta'uun isaa eeramee jira. Erga waraanni Raashiyaa fi Yuukireen eegalee waggaa 2 darban keessaa loltoonni Yuukireen 31 jalaa ajjeefamuu pirezidaantiin Yuukireen Volodymyr Zelenskyy ibsan. Pirezidaantiin Yuukireen Volodymyr Zelenskyy lakkoofsa loltoota madaa'anii himuurraa kan of qusatan yoo ta'u, pirezidaantii Zelenskyy lakkoofsa loltoota waliigalatti du'anii himuu isaanii deeggarsi meeshaalee waraanaa biyyoonni lixaa taasisan harkifachuurraa kan ka'e akka ta'e ibsamee jira. Yuukireen adda waraanaatti daangaa ishees loltoota ishees dhabaa jiraachuu ministeera raayyaa ittisa biyyattis ifoomsee ture. Pirezidaantii Zelenskyy lakkoofsa loltoota du'anii himuun isaanii Raashiyaan odeeffannoo sobaa kenniteef deebii kennuuf ta'uun ibsamee jira. Waraana kana keessatti loltoonni Yuukireen 31 kan du'an yoo ta'u, akka Puutiin 300 jechuun odeeffannoo sobaa tamsaasanii miti jedhee pirezidaantii Zelenskyy ibsee jira. Gara duuti tokkoon loltoota kunneen ni dhukkuba jechuun kan ibsan yoo ta'u, loltoota du'aniin alatti namoonni nagaan hedduun waraana kana keessatti du'uu fi miidhamuu himanii jiru. Yuukireen lakkoofsa loltoota du'anii 31 haa jettu malee Ameerikaan ammoo 70,000 aga 120 ni ta'uu jettee turte. Gama Raashiyaatiin ammoo loltoonni 180 du'uu pirezidaantiin Zelenskyy dubbatanii jiru. Yeroo ammaa deeggarsi meeshaalee waraanaa Yuukireeniif taasifamu waan haphateef Raashiyaan adda waraanaatti Yuukireen irratti olaantummaa argataa jiraachuun himamee jira. Biyyoonni lixaa deeggarsa meeshaa waraanaa duubatti jalaa harkisaa jiraachuu ministeerri ittisa Yuukireen Rustam Umerov himu BBC'n gabaasee jira.
Oduu ispoortiitiin immoo fiigicha mana keessaa addunyaa Istooklaanditti gaggeeffamu irratti atileetonni Itoophiyaa 14 fageenya garaagaraan kan hirmaatan ta'uun ibsame. Fiigicha kana irratti Itoophiyaan atileetota dhiiraa 6 fi dubartoota 8 bakka kan buutu ta'uun isaa kan heerame yoo ta'u, fageenya meetira 800 atileet Haabtaam Alamuu Tsiggee Dhugumaa kan hirmaatan yoo ta'u, atileet Warqinash Massalaan eeggattuudha. Meetira 1500 ammoo atileet Fireewayinii Hayilee Dirribee Waltajjii fi Birqee Yaalom Itoophiyaa bakka bu'uudhaan ni dorgomuu jedhame. Atileet Lamlam Haayiluu Gudaaf Tsaggaayee fi Hiruut Maashashaanii meetira 3000 kan hirmaatan yoo ta'u, Miknaat Wudduun eeggattuu taati. Meetira 3000 dhiirotaan immoo atileet Salamoon Baraggaa Geetinnat Waalee kan hirmaatan yoo ta'u, atileet Xilahuun eeggataa ta'uun isaa ibsamee jira. Atileet Saamu'eel Tafarraa fi Biinihaam Mahariin meetira 1500 Itoophiyaa bakka bu'u kan jedhame yoo ta'u, meetira 800 ammoo atileet Efreem Mokonnin ni hirmaata. Shaampiyoona addunyaa mana keessaa Iskootlaanditti gaggeeffamu kanarratti atileetonni biyyoota 133 irraa walitti bobba'anii 651 kan hirmaatan ta'uun eeramee jira. Kan hordofaa turtan miidiyaa wiirtuurraa oduun guyyaa kanaaf qabannee dhiyaanne kana fakkaata. Yeroo gaariin waliin qabaattaniif ulfaadhaa jechaa miidiyaa wiirtuurraa qophiilee hafan waliin turtii gaarii.